tokkummaa cima qaba qeerroon. Tokkummaa kana amantiin hin diigne. Tokkummaa kana gosummaa naannummaan hin diigne. Tokkummaa kan keessatti Oromoon naannoon loqodaan gandaan amantiin akkasumas waan qooda tokkolleen guyyaa takka walitti gaarreeffatee yookaan wal dura dhaabbatee hin beeku. Garuu haga jijjiiramii kun dhufeen duubatti qeerroo diiguun kaayoo Abiy Ahmed ka jalqaba ture. Wanni waan kanaan fide qeerroon jaarradha qeerroo hammadha qeerroo jaarradha qeerroo jaarradha qeerroo hammadha qeerroo gurmeessa qeerroo qabsootu galchaa jennee warra siyaasaa Oromoo itti dubbataa ture. Jawaar Mohammad illee qeerroo jaarradhi ijaarradhu jedhamee itti dubbatamaa ture. Qeerroo kan namni jaarratee namni abbaa kanaa jedhee millatee ilaal hin jiru waggaa tokkoof walakkaa kan keessatti. Qeerroon jechuun akkuma hawaasa biyya suniiti. Rakkoo dinagdeetu jira. Hiyyummaatu jira. Beelattu jira. Rakkoo barnoota dhabuutu jira. Rakkoo dalagaa dhabuutu jira. Rakkoo waa hedduutu jira. OPDO'n qeerroo kana jaarrachuu badhiiste walirratti ijaarti. Hiyyummaa qeerroo keessa jirutu fayyadamuun addaddummaa amantii Oromiyaa keessa jirtutu fayyadamuun addaddummaa amantii Oromiyaa keessa jirtutu fayyadamuun addaddummaa loqoda Oromiyaa keessa jirtuun fayyadamuun qeerroo kana ijaarrattee humni siyaasaa godhachuu dhiiste. Qeerroo kana gurmeessite gurmuu siyaasaa mooterii qabsoo Oromoo kan ijaarte utubaa qabsoon Oromoo irratti dhaabbatu godhuu dhiiste. Utubaa qabsoon Oromoo irratti rarraatu tahuu dhiiste. Qeerroo kana OPDO'n walirratti ijaarte. Hiyyummaa qeerroo keessa jirtu, hojii dhabiinsi qeerroo keessa jirtu, rakkoo qeerroo keessa jirtu ka dinagdee kanatti fayyadamuun qeerroo bakka 2, 3, 4 qoodi. Wanni guddaan tokkin qeerroon gaafa waan kan godhe bar 2015, 16, 17, 14 wanni gos kana takka dhalatee beeka Oromoo. Wanni gos kana takka tahee beeka. Ka qeerroon ammatana gosaan walii buutee kun. Ka qeerroo ammatti saba biraatti duulchisan kan. Ka qeerroo ammaan tanatti amantii walitti buusuu yaada wanni akkasii jirti hin jirtu. Hagi wanni kun dhalate haga mootummaan Abiy Ahmed angootti dhufeen duubatti qeerroo ijaarate humni siyaasaa godhuu dhiisanii warri akka Damalash Gabre Mikaa'el faati. Warri tikaa ka mootummaa Itoophiyaa ka maqaa tokkoon ODP keessaa bahan qeerroo jaaraa turan. Qeerroo walirratti jaaraa turan. Qeerroo walirratti gurmeessaa turan. Qeerroo walirratti gurmeessaa turan kan maalidha? Hardhi jechuun qeerroo Oromoo qofa osoo hin taane qeerroo Kiristaan Oromootu jira. Qeerroo Muslimattu jira. Qeerroo saba bira magaalaa keessattu dhaabbatu. Ka saba biraa hammatu ka Oromoo gubbaatti duulu ka Oromoo magaalatti seenuun jedhutu jira. Qeerroo ummattoota kibba irra gurmeessanii Oromoo irratti duulchisuuf yaalanitu jira. Waa 3, 4tti humni wanni kan godhu. Humni waan kan godhe waa 3, 4tti jira. Tokkoffaa intelligence mootummaa Itoophiyaa ka OPDO'n yookaan ODP'n hogganu. Lammaffaa humni badii magaalaa keessatti ka warri boba Abiyyi jal jiru izeeman hogganu. Sadaffaa ammoo humni badii karaa naannoo 3 gubbaa dhufani ka warri Baaldaraasiif Abiin hogganu adeeppan hogganu. Warri kan sadeenutti qubaa fi qubee tahanii Oromiyaa keessatti gurmaawan. Warri kan sadeenittu waliin dhaabbate. Warri kun sadeenuu wajjin dhaabbachuu qofa osoo hin taane pirinsipilii walirratti dhaabbate. Qeerroo Jawaarii kan mo'achuu hin dandeenyu kaawunter qeerroo foorsii dhaabnaadha. Qeerroo Jawaar yoo Jawaar mo'achuu hin dandeenye seenne diignadha. Kun ammoo pirinsipilii afaan faranjii tokkottu jira. If you cannot beat them, join them. Kan tokkottu jira. Yoo mo'achuu dadhabde seeni diigi. Seenanii qeerroo ammaan tan diigaa jiran.
Jawaari humni qeerroo kan waan qabuuf Oromoon qeerroo jabdu waan qabduufi qeerroo kan mo'achuu waan hin dandeenyeef qeerroo keessa seennee bu'aanii faayidaanii akkasumas mindaa waan adda addaatiin qabanne qeerroo kan walirratti duulchisnaa wanni jedhu itti qophaa'ame itti karoorfame kurfiin waggaa tokkoo fi ji'a caal deemtu irratti hojjetame har'a tokkummaa Oromoo bifa diiguun Oromoo irratti duulchisaa jirti ODP'n. Tokkummaa Oromoo bifa diiguun wanni akkasii takka dhalatee hin beeku. Haga dhiyoo waggaa 5 kan keessatti wanni gos kana tahee hin beeku. Waan kan ka godhaa jiru waajjira intelligence ka Dammallaash Gabre Mikaa'el hogganaa jiru Izeemaa fi Adeepaa wajjin ta'uuni qeerroo Oromoo mo'atamuu waan dandeenyeef qeerroo Oromoo keessa inni diiguudha. Saba biraa qeerroo keessatti ijaarree sochii qeerroo kana gayaa kana karaa irra butne karaa jeequmsattu deebisna. Karaa jeequmsa sabaa fi sabattu deebisna. Karaa jeequmsa gosattu deebisna. Karaa jeequmsa amantiitu deebisna. Kunoo hiriirii Jawaari mootummaa laamisheessuu fi yaamsise jechuun akka warri yaadatti Jawaaritti waan kan yaamsise hiriirii qeerroon yaame odoo hin jaalatinu guyyaa lama keessatti hin dhaamsine. Odoo hin jaalatinu guyyaa lama keessatti qeerroon mo'atame magaala Oromiyaa seenuu dadhabe, Adaamaa seenuu dadhabe, Duukam seenuu dadhabe, Dodola seenuu dadhabe, Roobe seenuu dadhabe hin moone akka inni harka kennatu hiriirii sun akka inni jechuun hojii irra hin ool hin goone waan jedhuudha. Qeerroo kana humni sadittuyyuu akkasittuyyuu qeerroo malatee qeerroo kan diigachuu. Ka tokkoffaa Dammallaash Gabre Mikaa'el ODP keessatti, ka lammaffaa ammoyyuu ka Adeepaa Izeemaa dhiifama Adeepaa fi Abinii keessatti jechuun ka warra naannoo Amaaraa Ihaadigi waliin jiran. Ka afuraffaa ammoo eenyudha? Sadaffaa Izeemaa Abiyyiin Maddamarii waliin fidu ka Dr. Biraanuu ka jechuun Seeyfuu Faatidha jechuudha. Warri kanattuyyuu qeerroo gubbaatti ijaarame. Qeerroo gubbaatti ijaaramanii by the way qeerroon jechuun dargaggeessi guddaadha. Dargaggeessi kun rakkoo qaba. Rakkoo hiyyummaattuu jira, rakkoo dalagaattuu jira, rakkoo barnootattuu jira, rakkoo qaala'iinsa jiruuttuu jira. Dargaggeessi kana faayidaan qabachuuni, dargaggeessi kana bu'aan qabachuuni, dargaggeessi kana ijaaree karaa misoomattuu fidee rakkoo warra ka dinagdee furuu dhiisi. Dargaggeessi kana karaa siyaasatiin ijaaree humna siyaasaa godhachuu dhiisi. Dargaggeessi kana ODP'n walirratti ijaaree jira. Har'i ati dubbachaa jirru Booranatti, Gujiitti, Harargeetti, Wallaggaatti, Shawaatti, Baaleetti, Wallootti bakka hundattuu qeerroo payroolii mootummaatiin buluttu jira. Mootummaan mindaa kaffalaaf. Mootummaan miseensa ODP jedhee galmeeffate maallaqa ji'aan qoodaf. Garuu waan takkin hojjetan mootummaaf. Misooma keessatti hin bobbaasne. Siyaasa keessatti hin bobbaasne. Warri kun maalidha? Gaafa Jawaarii yookaan ammoo qeerroon biraa protestii yaame warri kan Jawaarii gubbaattu bobbaasuuf jechuun counter Jawaar qeerroo jedhama. Qeerroon kun maqaan qeerroo Jawaar balaaleffattu yookaan ammoo qeerroo kiristaanaa ka olaantummaa islaamaa dur dhaabbattu jedhanii naannoo garitti gurmeessanii jiran. Naannoo garitti ammoo saba bira fidanii qeerroo olaantummaa Oromoo magaalaa keessatti dur dhaabbattu jedhan. Walatteetti, Sabbatatti, Dorzee fi Oromoo ka walitti buusee qeerroon olaantummaa Oromoo dur dhaabbattuudhaan ka Izeemaa fi ODP'n gurmeessite. Oromoo walitti buutee Oromoon magaalaa walattee nutti hin seenini. Oromoo qeerroo magaalaa Sabbataa nutti hin seenini. Magaalaa keenya ni tikfannaa jedhanii qeerroon kunin akkasiini. Qeerroon jechuun ijoollee uummattoota kibbaa qabu. Qeerroon ijoollee magaalaa keessa ijoollee Amaaraa qabu. Qeerroon sabaa fi sablammii hedduuf keessaa qaba. Warri akka qeerrootti gurmaa'uun rakkoo miti. Warri garuu kaayoo warra ka jalqaba qeerroo Oromoo ka jettu ka Jawaariin dhaabee yookaan ammoo ka Jawaarii jalatti hogganamtu. Ka qabsoo Oromoo finiinsu sun dhaabanne counter force qeerroo jechuun diiguni. Qeerroo walitti bu'iinsa saba uumuni, walitti bu'iinsa amantii uumunu qeerroo moo'annaa jedhamanii waan yaadaniif. Qeerroo walitti bu'iinsa sabaatiin moo'anna, walitti bu'iinsa amantiitiin moo'anna jedhanii qeerroo adda addaa magaala Oromiyaa keessatti Izeemaa wajjin, Abin wajjin, Baalderaas wajjin, Adeepaa wajjin ta'ee ODP'n dhaabee jira. ODP'n farri warra kanaadha. Qabsoo Oromoo duratti ka deemsisu dhiisee Oromoo gandaanii
walitti duulchise Oromoo irratti saba bira ijaare Oromoo irratti duulchisa. Abiyyu Oromoof waan wabuusa waan Oromoof faayidaa qaba osoo hin taane waan aangoo isaa ittiin turfata. Qeerroo ijaare qeerroo gurmeesse qeerroo humneesse karaa qeerrootiin aangootti dhufee humni siyaasaa godhachuu hin taane qeerroo bibittinneessee diigee mancaasuu barbaada. Maal jennaani adeemsi isaa olaantummaa nam tokko fiduu waan taateef qeerroon isaa diina, qeerroon isaa alaga, qeerroon isaa nyaaphaa, qeerroon isaa fi farru waan ta'eef barbadaahuu qabaa jedhee akkasiin sabaa fi sablammoota qeerroo gubbaatti ijaaruun. Wanni isan Finfinneetti argitan, wanni isan Walatteetti argitan, wanni isan Duukamitti argitan, wanni isan Sabbataatti agartan qeerroo balaaleffattu jedhame. Qeerroon kun qeerroo jedhamanii ijoollee saba bira ijaaranii magaalaa keessatti qeerroo Jawaar balaaleffattu yookaan ammoo qeerroo Islaamaa yookaan qeerroo Oromiyaa balaaleffattu jedhamanii izeeman faatii hundeessanii bifa amantiitiin magaalaa keenya Oromoo irra ittifannaa. Qeerroo irra ittifannaa, qeerroo irra dhowwannaa, qeerroo irra naga godhannaa jedhanii gandi gandaan akki Gaadaafin durii jalqabtanii shibir beet zanga akka inni jedhu booyiin manaan ollaan gandi gandaan ollaan akkasittiyyuu warri farra Oromoo dargaggeessa magaalaa keessatti gurmeessan qeerroo Jawaar yookaan qeerroo Oromoo mo'achuuf. Kun ammoo tokkummaa Oromoo gubbaatti balaa hedduu hamaa ka ammaan tan dhalachuutu jirti. Oromoo walirratti ijaaruu dabarree, Oromoo walirratti gurmeessuu bir dabarree diina gaafa fira godhattee Oromoo gubbaatti ijaarte kunini jalqabaa dhumaati sirni suniiti jalqabaa dhumaati tokkummaa Oromoo waan garsiisu wanni Abiyyiin ittiin deemu balaa guddaa akkasuuf irraa qabdi. Balaa guddaa akkasuuf keessaa qabdi. Minjaare jedhanii saba bira jaarsisanii magaalaa Adaamaa keessatti Oromoo Karrayyuu fi Jiillee ka Adaamaa durii ittistu Awaashee akka namni namatti hin dabarre ka qawwee irra hiikanii warri kana magaalaa Adaamaa keessa bobbaasanii nama 27 ka Oromoo magaalaa Adaamaa keessatti ijjeessan. Nama 27 dubbii warra silaa Oromoo ijjeessuuni, Oromoo madeessuuni, qabeenyi Oromoo saamuuni, bakka amantii Oromoo gubuuni akka Oromoon baay'inni qabu kanaan baadiyaa irra magaalattuu duulee warri magaala kan balleesse achiin booda biyyitii suni nagaa hin horanne Oromoo wanni jedhame ka qeerroo ka Jawaari kun humni waraanaa humni badi humna jechuun waraana walii yookaan civil war oofu humna genocide jedhame qeerroo yeroo dhumaatiif balleessuuf karoorfame ture. Ammoo qeerroon naamusaanii irra aane waan kana akka jechuun wal dhabbii gosattuu hin deemne yookaan sabattuu hin deemne hiriirii kun akka inni dhaabbatu godhame. Hiriirii kun sila qeerroon sabaan irratti ijaaramanii akka qeerroon dallansuun yookaan ammoo aarini namatti nurra dhumatee jedhee badii kan caala hamaa keessa seenuu kan barbaadame. Hiriirii kun akka qeerroon tarkaanfii hammeenya guguddoo fudhatu kan barbaadame. Ijjeechaan Oromoo kunin magaalota hedduu keessattuu karoorfame har'a jechuun ODP'n hojii warra qeerroo gurmeessuu Oromiyaa bulchuu otoo hin taane bakka hedduutti peeroolii mootummaa gubbaatti qeerroo farri Jawaar qeerroo farri Oromoo jedhaman ilmaan Oromoo amantii walirratti ijaaruun gosaa walirratti ijaaruun akkasumas ilmaan saba biraa Oromoo gubbaatti ijaarutti jirti. Oromoo dhagaya wanni Abiyyi isinii qabu kana. Roobee Baalettuu namni ijjeefame waan nam gaddisiisu ilmaan obboleeyyan kennaa ka Tuulamaa ka Shawaatti turan. Maaliif naannoon sun addaddummaan amantii hin jira, amantiin kiristaanaatii fi amantiin islaamaa ni jira. Waan kan waan beekanii fi qeerroo kan walirratti ijaaran. Karaa maqaa amantiitiin qeerroon islaamaa kunini naannoo kan fudhate naannoo kana naannoo akkasii godhuu fi olaantummaa islaamaa fiduu fi jedhe ODP'n ilmaan kenna obboleeyyan kenna ka kiristaanaa ijaaraa ture. Ka du'elleen obboleeyyan kenna ka kiristaanaa ijoollee Tuulamaa Shawaattu du'e. Ka ijjeese ammoo jechuun ijoollee kenna ilmaan kenna ijoollee musliima akkasii komandoo ka Arsiitidha. Ka Shawaan ilmaan Tuulamaa ijjeesanillee wal ijjeesanillee isaalleen ilmaanumsi komandoo ilmaan Oromoo ijjeesan. Har'a qeerroo akkasiin bifa amantiitii fi Oromoon Shawaatii fi Oromoon Arsii akka wal ijjeestu Damalash Gabra Mikaa'el faatii, Abiyyi faatii, Izeemaan faatii, Baaldiraas faatii, Abin faatii kan hojjechaa jiran. Oromoon akka oli bu'u amantiin,
Oromoon akki gosaan walitti bu'u Oromoon akka jechuun tokkummaa hin qabaanne irratti hojjechaa jira Abiy. Qeerroon bara Geetaachoo Asaffaa tokkummaan isaa akkanatti hin diigamne. Bara Saamoraa Yeenus tokkummaan isaa akkanatti hin diigamne. Bara Wayyaanee wanni gos kana Oromoo amantii walitti buusu gosaan walitti buusu ka gos kana sadarkaa qeerrootti hin godhamne. Abiy ilmi abbaa gadaa ka jettan waan kan godhaa jira. Abiy karoora kana karoora amantii gosaan walitti kaasu sabaan walitti kaasu hardhaa miti. Gaafa ati maaliif Wallaggaa hin deemne jedhameen ati maaliif Wallaggaa biyyi waraana biyya jechuun Oromoon duulan waraanii keessan fixaa jiru maaliif qeellam Wallaggaa hin deemne jennaan gaafa qeellam Wallaggaa deemee na ijjeessanii Jimmaa fi Wallaggaa wal balleessaa Oromoon gosaan wal balleessaa mee karoora isa laalakkinni yaadi isaaf jedhee angoo isaatiif jedhee akkuma Oromoo gosaan walitti kaase angoo isaatiif jedhee akkuma amantii walitti kaase kana gaafa Wallaggaa deeme hindu'a na ijjeessanii gaafa du'e ammoo Oromoon gosaan walitti kaa sabaan walitti kaa naannoo wal fixa Oromoon gaaf sun wal balleessu deema karoora isaa nu laala gaaf inni sun nu wanni jedhe gaafa sun Abiy Ahmed jechuun Abiy Zinash gaafuma sun iyyuu karoora waan kana qaba gaafuma kana iyyuu karoora waan gos kana qaba gaafuma sun iyyuu Oromoon isaa jettee akka wal balleessu angoo isaatiif Oromoon akka gara civil war waraan walii akka ishiin seentu Oromoon akka walirratti duultu gaafum sunu akkas yaadaa ture yoo an Wallagga deeme ijjeefam Oromoon amantii wal balleessa yoo an Wallagga deeme wata'e Oromoon gosaa wal balleessa Oromoon gandaa wal hadha wal waraana wal lola kana jechuun ka inni isinii qopheesse hardha kumsun taate fi qeerroo Oromoo ka tokkummaa qabdu ilmaan Tuulamaatiif Arsii Baalee keessatti Arsii keessatti Hararge keessatti walitti buusuu fi ODP'n irratti hojjechuu jirti. Naannoo Finfinneetiif qarqara Finfinneetti ammoo ilmaan Oromootii fi ilmaan sabaaf sablammii biraa walitti buusu hojjechaa jirti. ODP'n Oromoo yaade odon taane angoo warraatiif waan ta'eef humna Oromoo kan dhaabuu fi waan fedhakaa warri hin buqqisne yookaan hin garagalchin hin jiru. Warri isan ilmaan abbaa gadaa jettanii herregatan tokkummaa Oromootiif akkas balaa guddaa qabani beeka. Dhiyoo kanallee waa'ee tokkummaa Oromoo akkamiin Oromoon akka walitti kalee gaafa haasawaa Abiy Oromoon akkamiin akka gandaa walitti duuluu danda'u haasawaa ture. Kitaaba isaa keessatti walitti duulchisii wal nyaachisii jedhee haasawaa ture. Waa'ee kitaaba isaa tokko dubbisuutu jira. Isinii ka dhiyeessu ta'a karoora inni ittiin deemu. Jaba ofii jaba Oromoo jaba saba isaa akkamiin akka ijjeessan akkamiin saba tokko akka wal nyaachisanii qoqqoodanii bulchan akkamiin nama afaan akka wal fajjeessan akkamiin akka nam duubatti hambistee kaayoo isaa maseensitee saba tokko kolaastee olaantummaa gosfeetee ka yaadaa hojii irratti oolchuu akka dandeettu kitaaba isaa keessatti barreessa jira. Kitaaba sun dubbisa jira gaafa fixee isinii ka dhiyeessu ta'a. ODP yeroo ammaa kana wanni ittiin deemu jiru kana Oromoo gargari qoodu Oromoo walitti diinomsu alagoomsu Oromoo gubbaatti kallattii hedduun duulii baname jira. Warri Abiy jala hin galle yoo taate kana laala dubbiin jirtu argaa beeka. Duulii kun ma duulii gos kana ka amantii takka qeerroo waan akkasima hin godhin. Takka qeerroo waan akkasima hin godhin. Oromoo dallan sun aarin akka isa biraati wal dhabuu barbaadanii kan Oromoon godhuu hin qabu. Oromoon saba bira duuluu hin qabu qabeenya saba bira mancaasuu hin qabu. Warri garuu kan irratti duuluu jiranii wanni akka malee balaa guddaa ta'u qeerroo Oromoo horiin addaan qoodanii bu'aan addaan qoodanii warratti duulchisuun aangoo Abiyyi waggaa tokko lama sadii tursuu dandeetti garuu uummata Oromootiif balaa hama balaa guddaa qaba wanni kun beeka. Kaasa lammaffaa ka qeerroo duula qeerroo diiguu qeerroo gargari facaasu yookaan tokkummaa qeerroo mancaasu ka Abiifaati itti jiranii ka Damalash Gabra Mikaa'el itti jiranii hagasumatti agabaabsu. Damalash Gabra Mikaa'el kuni Oppiidiyoo keessa miseensummaan isaa yeroo tokkotti miseensa hojii raawwachuu Oppiidiyoo ture. Achillee keessa bahee amma haarawatti eegi muummichi ministeera Abiy Ahmed dhufe fulbana bar 2018 gubbaa miseensa ODP'tu deebi'e. Inni yoo garii nama Tigree godhuuf dhiyeessa yeroo garii nama Oromoo godhuuf dhiyeessa nama Oromiyaa keessattuu dhalatee garuu hiddiisa garamiirra rakkin dhufe kan hin beekamnee fi nama xawal waallee jechuun
anini sabakkasiiti jechuun Oromoo namatti isinii sirriittu galchee anattu Oromoo kana qorichi qotee fi sabboontota warraati fi akkasumas qabsaa'ota warra kokkolaa suni jechuun olaantummaa Tigree Oromiyaa gubbaatti hojii irra oolchaa jiree waggaa 27 kan warraa nam hojjechaa bahee jechuun namtichi kunin. Namtichi kunini inni yeroo Oromiyaa bulchaa ture keessatti aangoo adda addaa qabaa ture. Koomishinerii Jeneraal Oromiyaa ture. Daayireektara poolisii Oromiyaa, poolis koomishinii Oromiyaas ta'ee nama waan kan akki malee hoogganaa ture Damalaashin kun. Suniin duratti ammoo jechuun nama gorsa olaanoo Geetaachoo Asaffaa ture. Gorsa dhumaa olaanaa Geetaachoo Asaffaa ture. Achitti aanee Adam Mohammad jalatti ka amma kana itti gaafatamaa ajaja waraanaa Itoophiyaa ka ta'e kan jalatti qondaala waliigala ka waraanaa jechuun hoogganuu kan ta'e jalatti deputy itti aanaa isaa ture. Itti aanaa isaa ture. Mootummaa Oromiyaa keessatti sadarkaa koomishinii Oromiyaa sadarkaa humni tikaa Oromiyaa keessatti waraana adda addaa godhuuni duula adda addaa duulchisuun nam hiisisuuni Abdii Ilee wajjin tahee duula karaa jechuun naannoo Somaalee san Geetaachoo Asaffaa wajjin tahee nama bansiise nama yakkamaa yeroo ammaa kana sila qeensi buqqisiiseef dhiira kolaasiseef nama ijjeeseef nama jaamseef akkasumas nama miila farki mursiiseef murtii dhiyaachuu qabu. Dammalaash Gabre Mikaayil kun Damalaashin kun ka maqaan isa jechuun iyyuu hiikan isa nama sodaachisu Dammalaash ka haaloo duulu ka dhiig deebisu Damalaashin kun nama gos kanaa ture jechuudha. Ka ammaan tana jechuun security biyya suni humni basaasaa tikaa nagayaa biyya suni hoogganaa jiru. Nama duula guddaa wayyaane wajjin wagga 18 kan nama duula godhaa bahee akkuma Geetaachoo Asaffaa nama hamaa ture. Sila bakka Abdii Ilee jiru kana nam jiraachuu qabu ture. Nama seera jara ooluu qabu ture. Nama kanaan durallee gaafa Abiyyi basaasa hojjatu Abiyyi walitti dhiyaatanii nama gaalla gedaayifa leenjisuu ture. Sabboontotaa fi hayyoota Oromoo ijjeesisuuf wala gaalla gedaay jettanii duula Abdii Ilee jettanii duula wayyaane jettanii duula nam kolaasu jettanii duula qeensi buqqisuu jettanii duula akka lukkuu gaddeebisanii nam fannisuu miil keessa nam tumuu jettanii duula miil namirra mursiisuu jettanii duula mada nama piinsan quncisuu jettanii duula ija jaamsuu jettanii jiila jechuun laastiki namirra baqsuu jettanii duula kan hundayyuu hoogganaa ka bahee Damalaash Gabre Mikaayil Geetaachoo Asaffaa jalatti Geetaachoo Asaffaa Oromiyaa ka badii kan hundayyuu adda durummaan raawwate isa ture. Geetaachoo Asaffaa badii Oromiyaa keessa karaa Damalaash Gabre Mikaayilitti raawwachaa ture. Damalaash Gabre Mikaayil nama badii hagas ga Oromiyaa gubbaa dhaqqabsaa ture. Hardi jechuun hoogganaan Jawaar ijjeesuu fi karoora baasee waan kan ittiin deemu Damalaash Gabre Mikaayil ture. Namtichi ejereetu dhalate kun. Namtichi yeroo garii wayyaane of godhu ka yeroo garii Oromoo of godhu ka tokkummaa Oromootiif balaa guddaa qabu Damalaash Gabre Mikaayil kana. Damalaash Gabre Mikaayil jechuun farra Oromoo ka tahani warra saba Amaaraa keessa jiru warra Tigree keessa jiru warra gosa hundayyuu ka biraa keessa jiru wajjin hojjechaa bahee ka isa gargaaru ka isa wajjin hojjatu karoora Jawaar ijjeesuu keessatti ka isa wajjin hojjechaa jiru ka biraa ammoo namni guddaan waan kan godhe namni guddaan Malaakuu Faantaa ture. Malaakuu Faantaa kun eenyudha? Malaakuu Faantaa kuni nama miseensa Bi'aaden ture. Bi'aaden Adeeppaa paartii naannoo Amaaraa bulchuu nama miseensa Bi'aaden yookaan Adeeppaa ture. Kanaan dura itti gaafatama galii fi gumrukii Itoophiyaa ture. Itti gaafatama galii fi gumrukii Itoophiyaa ture. Warra Abii fonqolchuu fi Asaaminoo Tsiggee waliin yaalee fonqolchaan sun hin taane hidhamanii gaalla gedaayin gaafa ture sani Asaaminoo Tsiggee waliin jalqabaa Oromoo balleessinee achiin duba wayyaanee garagalchinee aangoo fudhannaa jedhe Mallasaan isaan irratti dammaqe
fonqolchi mootummaatiin himatee manidhaattu naqee achiin duba sochiin qeerroo manidhaa keessa gabbaasiftee ture. Birgaader Jeneraal Asaaminoo Tsiggee wajjin hidhamee is wajjin gadhiifame. Ministeera dhimma hawaasummaatii fi hojjettoota ture yeroo takkatti. Asaaminoo Tsiggee eegi gadhiifameen boodatti dhiifama Malaakuu Faantaa eegi gadhiifameen boodatti Asaaminoo Tsiggee wajjin miseensa koree hojii raawwachiiftuu adeeppaa ture. Ammallee miseensu waan suniiti. Inni kunin hiriyyaa guddaa Asaaminoo Tsiggee ture. Asaaminoo Tsiggee ka warra naannoo Amaaraa sanfixe. Ka jechuun duula Oromoo gubbaa kan jalqabsiise irra du'e kan dhumisaa. Ka gedduu jechuun Dr. Ambaachoo fa'a ijjeesa ofii du'e san jechuun inni. Isa wajjin hojjataa ture jechuun Malaakuu Faantaa kun. Ammoo Malaakuu Faantaatiif Asaaminoo Tsiggee ilaalchi warra gosok tahee adeemsa gubbaatti adda addummaa qaban. Malaakuu Faantaa Oromoo malaan mo'annaa karaa adeeppaatiin mo'annaa adeeppaa wajjin taane itti duullee karaa ideoloojii Itoophiyummaatiin sabboonummaa Oromoo ijjeesne Oromoo mo'annaa jedhu ilaalcha Dr. Abiyyii qaba. Lakki akkasii miti malaan mo'achuu yeroo fudhatti Oromoo qawwee mo'annaa Oromoo humnaan cabsine mo'annaa jedha Asaaminoo Tsiggee sun itti seene humni sunis galaafate. Malaakuu Faantaa kun wanni amminni itti jiru duulii guddaan tokkin Finfinnee magaalaa naannoo Amaaraa gudditti Bahar Dar irraa Finfinneetti godaansu duul jedhu sun kaabini karoor namni baasuuf isaa.